waa'ee gandummaa keessatti waa tokko dubbachuu barbaada. Innis maali yoo jettan waan taasifabe keessaa gandummaan kan jiru sooshaal miidiyaa qofarra. Achii as baanan takka hin jirtu gandummaan. Ani dhiyoo kanarraa babbadeera sooshaal miidiyaa kana haala dalagaatiif illee ta'ee bas haala tokko tokko dhiiseera. Maal taasifabe yoo as keessa seentu gandummaa waan nama aarsu waan miira keessa nama galchu argita. Gaafa asirraa baate obboleeyyanuma gamaa gamana dhaabatanii wal arrabsan kana waliin jirra. Ani fakkeenyaaf hiriyaa Jimmaan qaba. Yoo ani nyaadhe kana wajjin nyaatu, yoo ani nyaatiin kan eegee na wajjin nyaatu qaba jechuudha. Akka obboleeyyan caalatitti walii gallutu jira. Gaafa sooshaal miidiyaa kana dhiiftu nagaatu jira jechuudha. Gaafa asirratti deebitu immoo waan hin taane jechoonni namoonni wallaalaan sunniin darbatan kan miira keessa si galchutu jira. Namni kana immoo ijoollee kana kakaasee eenyuun ummatuma jara daawwatu, numaa jara daawwatu kana jechuudha. Namoota wallaalaa jireenya ofiituu akka itti jiraatan hin beekne, jireenya ofii akkamitti akka jiraatuyyuu kan beekne kana deemtee 200 jala teessa. Nama waan gaarii dubbatu, nama yaada gaarii qabu hin laaltu bira tarta jechuudha. Ati wanni nu barbaannu nama arrabsu. Kun immoo fidee akka hayyoota arrabsiisan ofii keenyaa goone jechuudha. Immoo wanti xiqqoo dubbachuu barbaadu akkas jedhanii duraan yoo dhagahu jechuudha. Jaarsonni dubbii ijoolleetii fi dubbii dubartootaa faaxileetiin isin qeequu miti. Kun duraan ni jedhama. Hin dhaabattuu jira. Eenyutti dhaabaa? Hayyoonni keenya namoonni sammuu waa qabdan namoota yartuu kanneen jalaa bayaa ajandaa gootanii deebisinaafi. Namni maraataan tokko ol bahee yoo haasa'e nama maraataa tokko argite ganda kamirraa yoo haa ta'u maraataa tokko ittiin deemtu bar osoo inni dhagaansi darbatu jalaa dheessita malee. Rooftus inni waan of hin beeyneef rabbii keetii wal dhabdu malee uummata akka waan hin taaneef nama kana wallaalaa jedhaa dhiisaa. Jireenya ofiituu beeku namni fayyaa qabu namni sammuun isaa yaadu waan badaan dubbatu. Suuraa hayyuun gubu. Suuraa namni kabaju tokko hin gubu ofiyyuu osoo kabajuu baate miira namaa eega. Namni kun maal naan jedhaa beeka. Namoonni kunniin ofuun beekan. Nama of beekuuf deebisaa. Nama of hin beekneef kanneen dhiisaa bira taraabas. Isiniin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ilaaluudha doorsiftuu keenya irra jiraatanii keenyuma sooramtanii. Jiraatti nu dhaaltanii nu dhiisaa maafaala wallaaltanii. Oromoon kasichee sirraatti dadammaqee galtuu biyya keessanii. Ilaaluudha doorsiftuu keenya irra jiraatanii keenyuma sooramtanii. Jiraatti nu dhaaltanii nu dhiisaa maafaala wallaaltanii. Oromoon kasichee sirraatti dadammaqee galtuu biyya keessanii. Bola keenya dhangala'uus lubbumee qabahuusa ikeen irratti hin dhaalamnu hin saamamnu sobaaf tokkorfamneen bulu gabrummaarra ajjeesee du'uu furmaata jedhaniitu lammii kukuun fakkeenya nuufaa taatu lakkii nu dhiisii yabasaaftu